baankii kamiitii yoo erganne sharafa maallaqaa haala sharafannaa warra jettanii fi baankii gagaa tokkoffaa irratti kan isiniin kaa'u Awaash baankiidha. Awaash baankiin sharafoota maallaqaa biyyoota alaa haala meeqaan akka sharafaa jiru asirra isiniin kaa'a akkasumallee isinii hima jechuudha. Sharafa maallaqaa Dubaay egaa guyyaa har'aa kana Awaash baankiin kan sharafaa jiru birrii 43 fi saantima 93 sharafaa jira jechuudha. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata waaqayyoo warra mana kofaaraa taatanii laayikii koomentii sheer gochuu hin dagatiin akkasuma immoo sabiskiraayibii godhaa laayikii godhaa dhugaa viidiyoon kiyya namoota hedduu bira akka ga'u naa taasisa jechuudha. Laayikiin keessan tokko viidiyoon koo namoota biraa akka itti fayyadaman taasisa. Laayikii gootaniif wanni sanarraatii bahu hin jiru. Akkasumas egaa guyyaa har'aa waan lama irraatii haasa'uuf jechuudha. Waan tokko engadda viidiyoo ani engadda dalagee irratti jechuudha. Yuutuubii irratti egaa nama 4,900 wayiitu ilaalee viidiyicha akkasumas immoo tiiktookii irratti immoo namoota hedduutu ilaale jechuudha viidiyoo sana. Nama inni viidiyochi faayidaa mattaawaqaatiin akkaawuntii keessan dirqama wal qabsiisaa jedhee jira jedhee mootummaan gaa beeksisa inni baasise ni dalagee ture. Ijoolleen tokko tokko gaa irratti viidiyoo dalaganii ture. Akkasumas immoo yuutuubii irratti illee viidiyoon koo dalagamee ture. Yogguu viidiyoon keessan deemee yuutuubii irratti poost ta'u namni ani amma fakkeenya gizee waan ani fayyadamee poost godhe sana namni biraa yeroo poost godhu yuutuubiin immoo narratti erga jechuudha. Narratti yeroo ergu galee ilaalee jechuudha. Mucattiin maal jetti waan ani dalagee sana irratti maal yaada kennaa turte. Hordoftoota hedduu qabdi baay'ee hordoftoota sabiskiraayibii 30,000 ol qabdi teessee yaada irratti kennaa turte jechuudha. Shamarran biyya alaa hin laallatu wanni kuni mootummaan ittiin maallaqa sassaabuuf jedheetu kuni warra qabeenya qabaniif warra abbaa makiinaa warra abbaa maalii jettee akka yaada akkuma namni waan beeku irraatii yaada kennaa jechuudha. Yeroo ammaa kana egaa mattaawaqaan Itoophiyaa keessatti ijoolleen keejii barattullee dirqama ta'aa jira jechuudha. Inkwaan ijoolleen alatti illee guyyaa 5tti dirqama mattaawaqaa baafatti jedhee mootummaan seera baasaa jira jechuudha. Faayidaa mattaawaqaa wayii dijitaal mattaawaqaa jechuun akkuma mattaawaqaa akkuma iqaamaa biyyoota ambaarratti nu dalagamee ittiin dalagannu jechuudha. Iqaamaa malee dalagdu amma Saawudii Dubaay warri jirtan iqaamaa malee hin dalagnu miti akkuma iqaamaa jechuudha. Dijitaal mattaawaqaa jechuun jechuudha. Ashaaraa keessan kennitu ija ashaaraa ijaa fi ashaaraa harkaatiin intinaa jettu namni mattaawaqaa sana itoo hin baafatiin kamiyyuu bituus gurguruus hin danda'u. Yeroo ammaa kana Itoophiyaa irratti egaa seerri akkatti ta'aa jiru ni beektu jechuudha. Maallaqa baasuu hin dandeessanii, maallaqa gashuu hin dandeessanii, akkasumas immoo akkaawuntii keessan akkaawuntii buukii keessanii tochoosuu hin dandeessanii jechuudha. Namni immoo akkaawuntii buukii isaanii tochoosu taanaan bitee nyaachuu dhuguu tocho'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf wanni ati biyya alaa turte si laallatu ati sooressaa ati hiyyeessaa ati daa'imaa ati dargaggeessa wanni jedhu hin jiru jechuudha. Ijoollee waan akka kana jettanii hojii irratti namarratti dalagdanii bilis dhaabaa. Anan irratti dalagdaniif rakkoo hin qabu. Maaliif dhugaanii fi ganamni dhugaanii fi bariin dhiiteetu adda baatii jedhan. Kanaaf wanna borga nama galtanii yogguu akkaawuntii keessan irraa maallaqa baafachuu deemtan deemi faayidaa akkaawuntii baafadhu kottoroo jedhamu deemtee baafatta dirqama kee jechuudha. Maaliif maallaqa kee jecha. Yeroo ammaa kana nda'u waan guyyaa mootummaan keenya ergaa uume namni maallaqa baafachuu dadhabee maallaqa isaa bakka tokkotti tochoosuu dadhabee indaganaa guyyaa dabalata kenne jechuudha mootummaan. Guyyaa dabalata kenne. Guyyaa muraasa guyyaa dabalata kenne. Guyyaa kana gidduutti garuu waliin qabsiisatan taana maallaqa keessan nawwarasa jedheetu inni addabaabayii irratti baasee maastaawoqiyaatiin dubbate jechuudha. Namni nda'um isayyuu yerootti wal qabsiifatan dhabanii jechuudha. Salfiin kan ganama ba'aan galgala galu idoon argatiin jechuudha. Gid ijoolleen tokko tokko maal jetti kuni sobadhaa kuni manxiqishoodhaa kuni manxiqishoodhaa ani fooloof laayikii jedheen miti. Gid irra caala odeeffannoon dhufuu afaan amaariffaatiin ijaa dubbatamuu fi ijoolleen keenya immoo afaan amaariffaa sana hin dhagahanii ijoolleen keenya immoo afaan amaariffaa sana warri dhaga'u warri hiikkachuu hin dandeenye haa baran jedheen malee koo odeeffannoo yogguu dhufee hundumtuu dhaga'ee ka'eetiin isiniif fidu koo. Hundumtuu dhaga'ee ka'ee isti namni biraa hojjetee jira yeroo jiru namni hojjetee hin jiru. Ijoolleen keenya han afaan Oromiffa dandeessullee afaan Amaariffatti fiigdee haasofti. Maaliif viidiyoon harka caalu kan ilaalamu kan afaan Amaariffaatiin dalagamee jaateef jechuudha. Mootummaan illee beeksisa yeroo baasu kan afaan Amaariffaatiin baasa. Maaliif beeresabiin Itoophiyaa keessa afaan Amaariffaa harki 85 ol hin dhagaa jee ijaa yaaduuf jechuudha. So yogguu wanni tokko dhufee immoo yogguun isin akka kootti akka dandeettii kootti jechuudha akka dandeettii kootti kanaa ol idoon dalagee yaa
Nandantanaa kana ol dalaguu nan yaada waaqa wajjin ግን akka dandeettii kootti immoo wannan beekura wannan dhaga'ura wannan nu badheerati immoo hogguu sheersiniif hin godhu bor gara mogguu sirra ga'u akkas jettee ture intalli tokko koo akkas jettee koo miidiyaa irratti dhaga'ee ture jettee dubbatta jechuudha. So ani waan laayikii naa goote fooloo goote wayimmoo waan tokko goote jireenya koo irratti waan dabaltu waan hir'istu hin jirtu ግን namni biraa irratti haa baratudha. Okay gizee wanni tokko dhufu immoo hogguu namni isiniif sheersinii godhu itti fayyadamuu yaada. Okay akkaawuntii banattee dhaqnii dhuftan akkaawuntii nigdi baankii ituun banatiin kan biyyaa bahee jira jedhee yaadu gaafa maallaqa kee baasuu deemtu wanna si mudatu tokko faayidaa mattaawaqaatiin hin taane taanaan inni ati baaste deemtee akka ati faayidaa mattaawaqaa baasisattu si godhu jechuudha. Ijoolleen baay'ee amma galtee faayidaa mattaawaqaa baaste tun isheen akkaawuntii ishee naannessaa jirtu jechuudha. Amma immoo ndoo biyya alaa bahuun iyyuu faayidaa mattaawaqaa nama hin qabne bahuu hin danda'u jechuudha. Faayidaa mattaawaqaa baafatteetu. Dijiitaal mattaawaqaa kan jedhamu kana baafattee isaan boodannati piroosesii biyya alaallee jammartu jechuudha. Guyyaa guyyaatti mootummaan dirqama namni akka faayidaa mattaawaqaa kan akka inni fayyadamu murteessee ka'ee dalagaa jira jechuudha. Hogguuwwan biyya keenya irratti immoo ta'aa jiru yogguu sheersinii goonu itti fayyadama. Har'ati biyya hambaa jirta bor biyya keetti galta. Ani har'a biyya hambaan jira bor biyya kootti hin gala jechuudha. So han biyya koorra deemaa jiru immoo odeeffannoo biyya koorra deemaa jiru immoo dhaga'uu qalbeeffachuun dirqama kooti jechuudha. Mootummaan maallaqaaf jedheetu mootummaan galiif jedheetu wanni kun sobadha wanni kun manxiqishoodha. Sobas ta'e dhugaas ta'e dirqama ni baafachaa jiru. Maallaqaafis haa ta'u maallaqaafis ta'u haa dhiisu gibira isaa ol guddifachuuf jedheetu jetti mucaan teesseetu daqiiqaa 10 daqiiqaa 15 odeessite antiqishoo maraa dhaggeeffadhe irraa ba'e. Maaliif isa yuutuubiinatti erginaan galee ilaalee jechuudha. So maal isiniin jechuu barbaada jechuudha. Odeeffannoon jalqaba kan lafarra dhufu afaan Amaariffaatiin. Okay, afaan Amaariffaarraati ijoolleen tokko afaan Amaariffaa dhageessu akka koo miidiyaa qabanii sooshaal miidiyaa tiiktookii sooshaal miidiyaa yuutuubii qabanii tokko fidanii isin barsiisu jechuudha. Dhagaa isinis odeeffannoo akka kanatu biyya keenya irra deemaa jira jedhanii sheer isinii godhu jechuudha. Isin immoo odeeffannoo sana fudhattanillee fudhattu dhiistanillee dhiistu. Innaa oduu isinitti hin dheeressu sharafa maallaqa karaa baankii kamii ergannu kan jedhu Awaashiin ergaddaa. Oromiyaa yoo jettan 41 shilaga. Birri Saawudii immoo 40 shalaga. Nigdi baankii yoo jettan 42 shalaga. Birri Saawud Arabiyaa immoo birri 40 shalaga jechuudha. Kanaaf Awaash baankiin birri 43tiin eja shalaguuf birri biyyoota Arabaa keessa jiranii akka Saawudii fi Kuweet akka Kuweet lakki Kwaatar fi Saawudii Dubaay birri isaanii wal qixaxxee ija shalafuuf karaa achii ergattanii sharafachuu dandeessu. Ijoolleen karaa baankii ergachuu barbaanna. Karaa gabaa gurraachaa kana ergannee rakkachaa jirra. Maallaqni keenya darbaa hin jiru. Yaaddofnee jirra. Maallaqa keenya yogguu warasamne yoo jettanii warri yaaddatanii yoo jiraattanii isin Awaashiitiin ergadha. Awaashiitiin hara gaariitiin ergattu. Maallaqni keessanii tokkoffaa higgaawwiidha waraqni isaallee namni isin kaaduu hin danda'u homaa gochuullee hin danda'u. Lammaffaa immoo isiniifillee riskii qaba. Riskii keessan qannasa jechuudha. Sodaa keessan qannasa jechuudha. Maaliif Awaashii irratti ergattee waraqaan Awaashii orijinaalaa waraqanni isaanii jechuudha. Karaa gabaa gurraacha garuu yoo ergite gabaa gurraachi waraqanni isaa forjidiidha. Sinii galee forjidiidha. Mana ituma nama tokko hojii wal kasastee iddoo higgiitti siif hin ta'u. Nigdi baankii irratti siif hin ta'u. Nama tokko irratti deemtee nama tokko nan kasasaa birrii hagasitti gasheenna kaadeetu jettee waraqaan gabaa gurraacha forjidii ijaa ta'eef seera biratti fudhatama ijaa hin qabneef siniif rakkisaadha jechuudha. Karaa baankii akka dabalaa jiru akka bartanii fi amma viidiyoo kana sinii dalagaa jiru. Karaa baankii illee yoo ergattan faayidaa lama fayyadamtu. Tokkoffaa waraqata higgaawii argattu. Lammaffaa hin yaaddoftanii nan nyaatamamoo hin nyaatamu jettanii maallaqni keessan daayirektii deemee isinii gala jechuudha. Sadaffaan immoo gaaffii mootummaallee hin qabdanii jechuudha. Garuu karaa gabaa gurraacha yeroo ergitanii namni sun naa ergamoo siqiqiinsaa tokko lammata immoo ituu nama irratti gashitan sunillee isin kaadee kasasuu hin dandeessanii maaliif waraqanni karaa gabaa gurraacha forjidii ijaa ta'ee fi sadaffaan immoo namni isin irratti ergitan sunillee waraqaa egaa maallaqni irra galee booda hin argine yoo jedhe kasasuu hin dandeessan karaa gabaa gurraachaa ergitanii. Akkasumas immoo mootummaa karaa gabaa gurraachaa galuusaa yoo barillee isin seeraan isin gaafata maallaqa keessanillee hin fudhata qalbii isinitti fakkaata miti yeroo kanatti dubbatamu gaafa sanirra ga'e.
Gaafa sanirra ga'e guyyaa tokko garuu sanirra ga'e intalli tokko sooshaal miidiyaa irratti zim jettee kan iyyitu tokko dhugaa ishee jettee jettu. Kanaaf of eeggannoo godhaa. Dafqitanii fiddan, shinti beetii miiccitanii fiddan jettanii birriin 60 hin galan shaalla torbee kana booda immoo 60 galee argina ta'a. Garuu maallaqni yeroo akkas ol dabalaa deemu immoo gizee ta'e saggoo keessa dhahanii lafa buusu jechuudha. Shinti beetii miiccaa turte, shinti beetii ji'a tokko miiccite, ji'a tokko fooqii baate, ji'a tokko fooqii irraa buute, ji'a tokko uffata tokkoste, ji'a tokko lukti si kirkirtee yogguu mootummaaf dabarsitee kennitu maal sitti fakkaata? Dabaliinsa gabaa gurraachaa kan argitanii hoy hoy hin jedhina. Ani maaf hin qorrisiise waa'ee gabaa gurraachaa maaliif ijaa of keessa isaa ijaa beekuuf? Sinii galee borgana mana irratti ergitee kaatee egaa akkaawuntiin kee on irratti cufamee homaa gochuu hin danda'utu jee footoo kophaatti naannofta waan sii godhu tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf inni ani ofirratti qorrisiisee lakkoofsa koollee tiktookii irraatii balleesse jechuudha. Maaliif hin barbaanne ani? Ani akkasuma odeeffannoo jirtu sinii fida abbaan barbaadetti haa fayyadamu abbaan barbaadu baate haa deessu. Isaa achitti garuu gabaa gurraacha akka kana asiin ergaddaa kanatu gaariidha jee akka dura sin jajjabeessuu hin danda'u. Intala kanatutti nu oofee bor hallayyaa keessa nu buuse naan jettanii maqana nyaattu. Ani nama maatii qabu nama beeksisatti galuu barbaadu nama ijoollee qabu. Okay. Ani immoo nama beeksisa qabu. Beeksisa koo arguu barbaada. Beeksisa kootti galuu barbaada. Biyya koo galuu barbaada. Yeroo ammaa kana mootummaan hin dhaga'u viidiyoo koo hin argu viidiyoo koo jechuun hin danda'u. Mootummaan tiktookii irra jira akkuma argitanii akka wanti banatee qocha jedhee taa'a jechuudha. Odeeffannoo warroota sassaabanii fi gurra warroota ta'anii fi eenyu maal akka dalagu maal akka dubbatu maal akka jedhu kan eegan baay'eetu jira jechuudha sooshaal miidiyaarra. Innaa borgara gaafa galee saggoo koo intala tokko waggaa dubbachuuf amboo biyyi ishee jechuudha. Isheen garuu maallaqa namaa nyaatteetu. Dhugaa maallaqa akkasuma irratti ergatanii narratti hin galle jettee nyaattee jedhan gaan beekon nyaachuu isheellee. Garuu maal hanbeekan sooshaal miidiyaatiin ikkoo kan beekan akkuma gosa kana sooshaal miidiyaa irratti beeku sooshaal miidiyaa irratti maallaqa ergatanii gaafa isheen biyya galtu achuma amboo keessattuu mana maatii ishee jirtu odoo isheen gabaa deemaa jirtutti wattaaddaroonni poolisoonni kan qaban jechuudha. Gabreelii poolisoonni kan qaban iddoo isheen gabaa deemaa jirtutti. Abbaan maallaqa sanaatti erga haa qabsiifatu waanuma isheen viidiyoo dalagduuf sooshaal miidiyaa irratti arganii haa qabanii rabbi kuniif waaqni kun haa beeku. Egaa gizee sana nan sodaadhe waa'ee sharafa maallaqaa beeksisuu egaa gizee sanaallee nan sodaadhe. Maaliif ani maatii qaba beeksisa qaba waggaa meeqa beeksisa kiyya tullaalee beeksisa kiyya daa'imotii kiyya tullaalee nan jiraadhe. Kanaaf ijoollee kiyyatti galuu barbaada. Kanaaf jecha ani qorrisiise gabaa gurraacharra hin dalagu jee silkii kiyyallee kan kaase kanaaf hin barbaanne ani. Nama isin jechuu barbaadetanii karaa baankii yoo dabalaa deemu maanu sin beeksisa. Asiin dabalaa jira, asiin gaariidha, asiin akkasii, asiin ergaddaa jee sin jajjabeessa jechuudha. Karaa baankii maafi mushkila isin jajjabeessa. Gini isin immoo rakkoonsaa karaa baankii ergachuu hin barbaadan. Gabaa gurraacha sana barbaadu. Ishee irra deemtu sana barbaadu. Isheen irra deemtu sun immoo rakkoo namatti fiddi. Na isti yaada keessan koomentii rakkaa isin guyyaa gaarii isiniif haa ta'u nagaan naa oola. Ciao.